Takbiir! Sheekh Muusaa Su'aalaa leenca Afran Qalloo, Oromummaa isaa fillanne jeedalloon, irraa mulquus hin dandeessu Abaas jalloon. Asli Oromooti ilmi dagaa qalloo, Oromoo qulqulluu gurraachomtuus qalloon, waa Suudaanii miti ilmi Afran Qalloo, hubadhaa haa maaloo. Waa Suudaanii miti ilmi Afran Qalloo, hubadhaa haa maaloo. Amma taraan geeyse qalbii as deebisa, baabaa kiyya qaaliin isiniif dhiyeeysa, hedduudha mi'aawa baraa soyni isa, Sheekh Muussaa Su'aalaa barsiisaa hawaasa, dhageeyfatteen quuftu mi'aa ilmii isa, hoggaa isaan dhufan atuu arkuuf teeysa, waa hedduudha bartan haasaawa isaa keeysa, qalbiin naaf caqasaa sheekhaan as dhiyeeysa, qalbiin naaf caqasaa sheekhaan as dhiyeeysa. Sheekh Muusaa Su'aalaa leenca ija kuulaa, dhabamsiisaa kufrii ammaasis wallaala, ahbaashiif suufiyyaa cufetti balbala, aqiidaa qulqulluu tan sunnaa rasuula ifatti nuuf baasee hin taanu wallaala, daa'ii keessaaf alaa eenyuutu wallaala, dhaggeeffatteen quuftuu ganamaaf galgala, rabbiin nuuf haa godhuu bar ollaa rasuula, rabbiin nuuf haa godhuu bar ollaa rasuula. Sheekh Muusaa Su'aalaa yaa abbaa aqiidaa, abbaa ulamaa'ii kan hin qabne daaddaa, jeeyina onnee qaraa kan hin qabne sodaa, hedduu dhabamsiise shirkii adda addaa, kan duraan gabbaran qabriidhaa fi qubbii makhluuq adda addaa, tana keessa ture durbar, tanaa keessa ture durbar biyya hunda barsiisee irraa baase sheekhni tana hunda, hedduudha laffaan, hedduu laffaanii gadhaaban toohiida, hedduu laffaanii gadhaaban toohiida. Baabaa kiyya guddaa kan nu qaraasisu, taa'ee yoo dubbatu suufiyyaa boochisu, kawaarijaa bal'aa jiruu itti jaamsu, umrii isaa guutuu ilmii kan barsiisu, aqiidaa barbaannaan antaniin siif ibsu, iccitii firqaadhaa kan addaan si baasu, gaayatul kashfiidhaa abbaatu barsiisu, aqiidaa waan taate dirree kan siif baasu, aqiidaa waan taate dirree kan siif baasu. Warshaa aalimoota kanarraa gartan arra qofaa miti as duraas ni beeytan, sheekan hedduu jira kan isaan qubsiisan, sheekaatu oomishe sheekan isin gartan hundi ilmaansaati akkanaaf hubattan, yaa sheeka koo qaalii baga namuuf laffaatan, laffaatiin teeysaniis arra ijaan gartan, laffaatii teeysaniis arra ijaan gartan. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. أما بعد، إخوتي وأخواتي في الله، إن شاء الله أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمة إسلاما bilisaa Islaamaa، Rabbii guddaa galata haa galchinuu. Gaafa duree addunyaan tuni karaa bitaatitti walii galtee jirti. Amma immoo Rabbal Aalamiinaan alhamdulillaahi abbaa rahmataa nu erguudhaan Islaama walii nu galche, Rabbii guddaa galannee haa gayu. Rabbiin haa galatoomu. Rabbi haa galatoomu. Nabi Muhammad Islaamaarraa galata gaarii Rabbi haa kennuufi. Alhamdulillah, ifin tuffatinaa, Islaaminaan tanuma. Dhageeysanii? Na dhageeysanii? Khayriin isin haa dhageeysu. Balaan teeysan haa dhabamtu. Islaaminaan tanuma, alhamdulillah. Akkaan jee dhageeysanii? Addunyaa tana Rabbal Aalamiinaa wanni armarra nu baasuuf, karaan jannata nama geessu arma malee hin bahu jechu. Waani karaan jannata nama geessu arma malee hin baaneefi Rabbiin duniyaa tanarra nu baasee. Namni amma igana arma addunyaa irra hin jirre jannata keessaas hin jiru. Maashaa Allah, warra jannatatti hiriiru Rabbi nu haa godhu, warra jannatatti hiriiru Rabbi nu haa godhu. Duuba gabaabsee hoggaaniif hin ji'u, araddaan Misra'aa awwaaniin isiniin ji'u hin beeku, Rabbummaan isiniin haa ji'u. Akka jaalattan Rabbi isiniin haa ji'u, akka jaalattan Rabbi isiniin haa ji'u. Diin isinitti haa ta'u, diin duniyaa qabu, duniyaan diin qabdu Rabbi isinitti haa kannu. Naamusaa fi umriidhaas Rabbi isinitti haa kannu. Sharxii da'awaa har'aan tanaa qeebaltaniin jechu, ni qeebaltanii, da'awaa ni dhalattanii fi amantii ni dhalattanii fi ni qeebaltanii, dhiiraa dhalaan ni qeebaltanii, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Mee akka qeebaltan alaamaa maaliin hin beeka? Harki tokkolleen hin hafne, ka hooyyooleetiis hin hafne. Dhageeysanii arra dirreen wahuma sadihiif dhufte. Dirreen dirree da'awaa ta akka ja'a, ta du'aa'iidhaa laama ja'a, ta sadeeysaa laatii maali? Ta sadeeysaa laatii maali? Harawaa ja'a. Duniyaa harawaanya diiniin qubsiisuu immoo diinni qubsiifattanii ni feetanii irraa barattanii isinirraa dhuga'a, irraa bartanii waan irraa bartan itti dalaydanii ee jala deemtanii isinirraa dhuga'a. Mee ballama Rabbiiti, mee harkaan mirkaneessi. Maashaa Allah, isin bilisaan Islaamaatiin ni barattanii, kunoo barattanii kulliin keessan jallaa bi'aami warra jannataatiimi na gammachiifte. Rabbi isin haa gammachiisu. Akkaan jee laala, Rabbiin mana lama uume, dhageeysanii? Obbo, amma karaan keenya duniyaa tanarra ba'e, akhiratti mana lamaa jira. Ka mirgaa bitaatii jira. Karaa manni karaan mirgaa keenya, karaan bitaa warra nun ta'inii qaba. Kasiimire karaa mirgaa san qabatuun diin amma ni qubsiifne jennu kana qabachuu ittillee dalagu Rabbi isin haa laaffisu. Namni keenya har'aas boruus diin al-Islaam ni feetanii, Rabbaan diin isin haa fedhu, Rabbiin diin isin haa fedhu. Duuba da'waadha hoggaaniif jennu, dhageeysanii, Rabbiin gaafa duree diin kana amaanaa ja'an, amaanaa san gaarran kanarraas ni fide, dachii tanarraas ni fide, samiillee irra ni fide. Qee yoo toltanii qeebaltan jannataa jeen, yoo hammaattan ammoo hoo ibiddaa jeen, qixaaxa jeen. Akkasitti dachiin firraa didde, gaarinii ni dide, samiinii ni didde. Akka jarri sadeen dide quba qabdanii. Allahu akbar. Duuba isin culamaa'u maal isinii himnaa? Waan silaa himnu duruu bartanii jirtanii. Akkaan je Rabbiin guddaan akka jiru: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Nama afur irra fide, namni sadi amaanaa firraa dide, tokko ni qeebale. Tokkichi qeebale kun immoo booddeen amaanaa tanaa hin gallee fi silaafitti hin qeebaluu jaaban. Rabbiin dhageeysanii, samii dachiin ni didanii, eega yoo tolchan malee yoo nama duraa badde qixaaxaatti hin dhiyaannu jaanii didanii, dachiilleen akkasuma didde. Abbaan keenya Aadam firra kaaye. Waani abbaan keenya qeebale qeebaluu hin qabnu, diin kana qeebaluu hin qabnu. Yaadaan qeebaluu hin qabnu, keessaa gubbaan qeebaluu hin qabnu, ni qeeballa. Kheyriin isin haa qeebaltu. Gaa laala kaanye, wanni nama kana kaafira godhu, wanni munaafiqa nama godhu, diinuma qabachuu dhaba kaafiraa munaafiqa nama godha. Aayaatuma kana gara boodaatti kaje: ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. ما شاء الله. وان رب دين هنين الرخائف أبان قبل مؤمن هاتو خرم رجاء توججو، أبان دينو كافر منافقته خرابتها توججو. أبو قبل مجرهن قبل النبي جرهن صراط اتبانا خوري نبي اتبعنا جنة اتسينا. ما شاء الله، الله أكبر. أكجل ربي قدان نجيا. دين كوني أمانة ندل النفي ندل النفي مقات بافني جرتين ندل النفي مقالة بافني ربي وجين قمنو، كتاب وجين قمنو، قبلة وجين قمنو، دچ مكان وجين قمنا. نتمو ربي وجين قمنا، نبي وجين قمنا، قبلة وجين قمنا، كتاب وجين قمنا. ونخبا نجارتما تنبيني جرا إيجا كستات إن شاء الله. لا لا دين قبتنا كيان سربن ما سربني قامن بقيفة نجاني مخبخسان جاني قبن دين كان هندن ما قبتني. نمتو كوجي غافة دري عبد الله بن سلام جانين يهودا أمنت فرنجي أمنت كسيمي دوبا نما سن أمنتين سا تولتيتي. نبيين كينيا عليه الصلاة والسلام إسا دنيا رد الديمو نمني ور جنة أركو فدي عبد الله بن سلام مخنا على لجان أجايبامي نمسني دوبا آداب يادي سودي دي أجايبي آداتنا ربي الإنسانو تربان سميتي أولي تدبتي أبدا دبت ربي نفان كنت قبول دبتا أتي يا عبد الله بن سلام جنيني أكجئين يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة جين. أبو يسوري أمني أمنتي قبن قامهن دغبني أمنتي قامهن دغبا آدار راهنبسا دورنو راهنبسا هيرا سير راهنبسا دي آخرة في دنيا قبتني قبدن قامهن دغبا آجين. الله أكبر، الله أكبر. دوبا قامهن دني قامنا قامهن دغبنا دين قلبيران قبنا ظاهران قبنا الربان قبنا الرت دونا قبر غيث الدبسا قوناني در الرت مو ميزان التبانا دمني خوري نبي تدونا تعنني رعدي سندونا تعنجبي رقبلوتسن تدونا تديمر رميوتسن تدونا اسمان دوبا سرات بانا اسمان جنة سينا أكسي قامو هند في قامنا نرى بلما ربيتي دين نقبلنا دين كين يلافا نمن دبو نقبلنا اسم الرادقاء بلما ربيتي مهر كان من كنيسة. الله أكبر. هركان ربي بدرها أتت بدرها أتت نجي سنها باس الله نجي أنها باس علامات دعوان كين يكبرمو دعين كين يكبرمو الرمى روبا ربنا هذلت أكانجي كم يقامهن دقمنا جنة نرى رقامي فلفل نديفنا قرطاس نديفنا قبري في قبي نديفنا. Kitaaba falfalaa dirree tana finnee ibiddaan gubna. Eehin nama dhibdu gaa hin kijibdan moo dhuga? Isinirraa dhugaa? Qarxaasa ni dhiifna. Kabiira qarxaasa harma finna. Falfala ni dhiifna. Kabiira falfalaa jiraatu harma finna. Kitaaba falfalaa harma finna. Hujuba gabbaruu ni dhiifna. Qabrii qubbii gabbaruu ni dhiifna. Sheekaan waa namaa godha jennee jala yaa'uu ni dhiifna. Ka jiraatu ka akkas jiru harma xirii as baafna. Maasha Allah. Akkaan je akka jedhan Nabiin alayhi salaatu wassalaam dhageessanii. Man allaqa tamiimatan faqad ashraka jedha. Namni qarxaasa nama godhe ka ifii godhate ni kafraa jedhan. Keessaa wanni irraa hin dandeenye bilisaa islaamaati. Amma qarxaasa si jiru ka ifirraa ciri. Sitti ni jira. Tatti jiru ni jirti. Wallaahi billaahi tallaahi hin jiru jaa. Ballama rabbiiti kan jirre jaa. Ganaallee kan dhayne ballama rabbii jaa. Akubbanni duuban akka kijibaa akka ja'an bilisuma islaamaa kana dadhabne bakka falfalaa isaanumaa dhaqa. Bakka qarxaasaa isaanumaa dhaqa. Bakka himteedhaa isaanumaa dhaqa. Booyila kana bakka itti hadiraa jaanii ni jirti isaanumaa dhaqa jaanii. Amma mani bakka takkaa toobbattammoo taachi dhayxu keessaa as baatee haa toobbattu. Nan dhageessanii hin jirtu. Inumamoo haaya akkuma hin jirretti takkasii rabbi dhabama haa godhu. Haadha qarxaasaa dhabama haa godhu. Haadha falfalaa dhabama haa godhu. Ta abbaa manaatiin falfala gootu. Ta ollaadhaan falfala gootu. Dhabama rabbi haa godhu. Rabbi isin haa qulqulleessu. Xaharaa hogga jaarree fukka isiniin jaan xaharaa keessaa fi gubbaa jaan. Namni keessi kun hin xaharamne shirkii irraa dhageessa. Namni keessi kun hin xaharamne xaharaan bishaaniin if dhiqan xaharaan taatu. Dhageessanii amma kabiirrennaa asiyaamaa maasha Allah. Gizee gabaabaa malli gabaabaa harawaa caafiin deema kabiira qarxaasaa armannaa asiyaamaa kabiira falfalaa armannaa asiyaamaa wanni ummata duudaa garaa godhu dhageessanii kitaaba tokko jira ma'sharul falak jedhanii kan falaka biyyaatiin garagalchan dhageessanii kan falaka biyyaatiin garagalchan kan nama duudaa garaa godhu kan ilma abbaan waa godhu fa'aa jira intala immoo haadha waa gootu fa'aa jira kabiira kanaan ilmaan guddifatuu jira sa isin obbu takkan dammayxanii obboleeyyan kiyya laal dhufa usboo dhufaa dabraan oggu ilmaanuma nu guddifatu dhageessanii suufichinis yoo mawluuda adiraa kiyya kana godhan malee kayfii lukkuu lukkuudhaan qalle biti barakaan harkattu isiniin jaa kabiirri qarxaasaa ijoollee yoo qarxaasatti diran malee allaattiidhaa jira tafayyaatti hin dhiifne oggu takkan fayyitu qarxaasatti rarraasaa ja'a kanaanii ilmaan isin guddifata. Ammaas warra himtee himuu jira yoonii fi ogguunii fi naggadaa deemtu takkaa'uu ooyruma yoo bobba'uu deemte takkaa'uu intaluma takka fuudhuu yoo deemte maallaqa baaftee achi dhayxee yoo faala sii dha'e malee intala tanaa walitti hin hortan ja'an yoo fuudhanis ammaas tumiteetii mi walitti hin hortanii ari'aa ja'an amma namni ummata duudaa garaa godhe gabroonfataan waayyaanee daran gabroonfataan fannoo fi finxaaleeyyii daranii kabiira kana as baasaa daraa baasaa hiriyaas kabiirri as ba'ee ballama isinii seenu isinis ballama seentanii fi kaasaa isin bira jiraanii agartanii. Araddaan misraa taateefi ta'uu baattee'uu kabiirri harma keessa jiru haa dhufee ballama ummataa seenu ummataas ballama naynaafi. Ka gabbara je'ee gabbara biyya nyaachisuus isuma. Kan daansii je'ee biyya dhoosisuus isuma. Aboo ganama dhaammannee miihee laal chaajaan harree gurri tokko aniis kabiiruma kabiirri naa koottaa hoggaan je maaliif rinciccan ham jettanii daftanii naa dhufuu qabdan maaliif waaniin isiin hin jenne isiniin nin ja'a hin jennu bar nan hin hafinaa hin hafinaa koottaa koottaa. Aboo kabiira tokkon hambisinaa. Adeero kam jirtaa fayyaa fayyaa naa jiraadhu naa jiraadhu hayyee hayyee haya. Akkaan jee akkaan jee dhageessanii laalaa dhageessanii biyya rabbi haa xaharu bishaaniin qaama gubbaa bakka agarruu hin xaharraa keessaas rabbi isin haa xaharu keessaas rabbi nu haa xaharu rabbi nu haa qulqulleessu yogguu qulqullooyne arrumaan tana rabbiin rooba hoodhaa nuun ja'a akka jumma rabbiin barreefu armarraa hogga qara hoggunii fi dubbatan higamoo ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس جا بدuma nuti dalaynuu fi abaarsamii jiraatee dachiidhaas dhufaa bar baduma nuti dalaynuu jecha makluuqa gaara kanaa gaara kanatti adamsaa bar rabbiin shu'umni ilma namaa badiin ilma namaa hamtu abaar isiidhaan fida toobbachuudha qabna mee astaghfirullah jaa astaghfirullah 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 تبنا إلى الله أستغفر الله تبنا إلى الله قنات ديمنو وكالا دران بدي خيسا جرى جوبر أكت ربي نيس قرانا متارك أكت ربي نيس توبانا ما قابلو وان بدي دلين سن تندمنو ما فين دلگه sheenaa'uudha haqa namaa taatu abbaa galchuudha laala huliitti hin deeminuu sallaa duruu qalama maleekaan katabdi dhageessanii akkaan je yoo walii galluma alaa gallaa beeka nuti imma arma dhufuun biti tuni gubbaa siidhaa dabballee jaaniin dhageessanii eegaa araddaa araddaa jedhan ammoo araddaa misraa jedhaniin tafaa'ula gaarii maqaa bareeda baafattan wanni amma arma dhufneef higaaboo da'awaa isini geessuu fi diin isinii qubsiisu akkasiimi da'awaan dura nuti kabiirroottiin garaa wal agarree wal bira gatteenyee yaada wal dabarfannee wanni diin barreef yoo dantaa teenyaa barre ummata keenyaafi barre nutimma armaa jaaniin armaa biyyaa kadutiif dura laaltee jala deemtee nabi Muhammad ittiin dhaqqabdu nabi Muhammad nabi qarxaasaati Laki. qajeella lakkii jaa nabii himteedhaati nabii faalaati nabii hadraadhaati nabii mawluudaati nabii shirkiidhaati nabii gabbaraa gabbaraa gabbaattii nyaadhaa jiru kayfii isaatii hoo nyaatu duuba namni kana dalage nabii irraan hafne kijiba nama dura dabree hun dhaqqabanii yogguu ammoo kijiba kanaan irraa hafne akkamitti dhaqqabna ni jira akkatti nabii dhaqqabnu yaanna nabii ni dhaqqabna irraan hafnu akka irraan hafne namni nama godhu khabiira khabiira jechuun bar beekaa jechuu fas'al bihi khabiira rabbina guyyu khabiira nuti akka malee fudhate malee khabiira jechuun beekaa jechuu bara oggun akkana jiru irraa rifatina nis hin jibbina dhageessanii amma diin qubsiifnaa jettan warri diin kana dura irraa fayyadatee mi'aasaa biyya garsiisu eenyu haa ta'u Kabira. eenyu ati nini. Aboo maamma akka todhi ati naan taane bara. Namni dura mee mucaa sheeticha qubsiifnu kana irraa fayyadatu, aqiidaa irraa baru, qur'aana irraa baru, hadiisa irraa baru, fiqii irraa baru eenyume? Isinii dura irraa bara. Qophooytanii jirtanii maal qopheeffattan? Natti hin kijibinaa. Baafatni moo hundaadha moo minaaji moo arba'iina moo buluuqa moo maal qopheeffatan? Hin kijibinaa, rabbiin nu gubbaa jira. Nu hafe irshaade fa qara'u jirre. Irshaade fa qara'u jirre nu hammi tokko. Kabiira keessa anaa fi nama muraasa hammi eegale. Haya. Irshaade fa qara'u jirre dura. Laal akkaan je dirree kana namni dhokata duudaan nama mul'ata kasiimire ni qubsiifna yoo jettan akka jedhee fo'a yaa ayyuha alladhiina aamanu udkhuluu fi silmi kaaffaa jeen bar. Namichi maal dide? Dubbii bakkaan hin geenye bar. Egaa akka jedhan namni dhaguma tokkoon shimbiroo lama sadii ajjeese jiru inni faallisaa beekta nama ajaa'ibaati. Edoo duniyaa irra deemu warra jannataa jedhaniin wamaa dhaalika aadaa biyyaa dhiisuu dide. Aadaa yahudaadhaa ni beeytanii aannan gaalaan dhuyduumi, foon gaalaan nyaattuumi. Aannan dhiisee yoo foon dhiise if waa godhe malee eenyu waa godhe? Sira sunuu rabbiif hin taane. Aadaa biyyaa dhiiftanii diin qabattan malee abadan wal hin taanu jaanii. War rabbiin maalayyaanu warra qabrii qubbii gabbaru hijaaboo maalayyaa warra foon mooluudaa nyaatu baktiisa nyaatu. Amma foon mooluudaa haalaani namni jummaa kabiirri kun hasaaba'u.